jirtu jirtu Oromoo jirtu jirra garuu dubbadhee baay'ee takka sagaleen dheeradhu qoonqanillee bareedu waan Oromoon keessa baatee dabartee as geette gaafa nu kilaashii takka qabannee danqaraa keessa deemnee qoreen halloon dhufittu Oromoon haganan waliin jirtiinsee garuu warra gaafa ta'u waliin deemu kan biraa kufu kan biraa nu biraa hafe san argee itti nimu Oromoo isin dhagaa sanillee rabbi haa araaramu wallaan son kenna har'a callaa miti lafa dheeraa deemaa dhufne dhokachaa dhufne hidhamaa dhufne tumamaa dhufne tumamnullee kufnullee hin hafne Oromoon kuyyoodu kuun hin dhalata kuyyoodu loomu kuun hin guddata guddinaan rabbina haa ga'u guddinaan rabbina haa ga'u Jawaar Mohammad karaa nu baas dildilarra nu dheef irra deemne irra dhufne guyyaan irraa ammoo guyyaa hidhaa isaatii miti guyyaa hidhaa isaatii miti guyyaan irraa guyyaa inni shallamamu guyyaa Oromoo manaa baase guyyaa dargaggeessa baase dargaggeessi kenna kabiyyaati malee kabiyyeetii miti kabiyyaati malee kabiyyeetii miti har'allee yoo ta'e sabaan addaan hin baanu gosaan addaan hin baanu Oromoon jennu Amaaraan jennu warri waliin jiru walii wal dhaanfanna hiriirri kun ammoo hiriirri har'aa kun ka kenna maraati ka saba kana maraati ka sabaa sallamni magaalaa Ginniir ka waliin jiru ka biyyoolessa otoo ta'u ka magaalaa Ginniir waliin jiru kanaafuu waliin jiraachuu keenya nama tokko ta'uu keenya maaliin mirkaneessinu kana qabdi Oromoon wal jaalatti Oromoon wal mirkaanti Oromoon obboleessa alaa dhufeen mirkaanti kas keessa jiruun mirkaanti mallattoon keenya har'aa wayita gallullee akkuma amma baane kanatti osoo bishaan quluun tokko hin jigin osoo gufuun tokko nama hin dhahin osoo dargaggeessi keenya hin gufatin hiriira keenya baanee gallee ammallee itti fufna haga argannutti haga bakka geennutti hiriirri keenya addaan itti